kun radio sagale amerikaati. raadiyoon sagalee ameerikaa wixataa qabee hanga jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:30 walakkaa jalqabee hanga sa'a 3tti meetir baandii 22-25-31 irratti waashingtan diisii irraa kan dabarsu sagantaa afaan oromoo amma jalqaba. bakka jirtanitti nagaan keenya sinaa gahu dhaggeeffatoota keenyaa attam ooltan guyyaan har'aa fulbaana 15 bara 2021 akka lakkoobsa Itoophiyaatti immoo fulbaana 5 bara 2014 keessummeessituun keessan har'aa Antuu Jubee Horaati. Pireezidaantiin Soomaaliyaa koomishina ajjeechaa dubartii hojii basaasaa irratti bobbaate qoratu hundeessan oduudhaa booda gabaasa qabna. tokkummaan mootummootaa guyyaa dimokiraasiif nagaa kanarraa yaadatame oole ilaalchi sun ibsa kennee jira gara boodaatti dhe. dirree dimokiraasii keessatti itti deebina. hogbarruu oromoof rakkoo isa mudate ilaalchi sun ogeessa dubbisneerra qophii addaa qabannee dhiyaanne qabna. hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtan isin hafeera. piroodiyuusariin tamsaasaarraa Daan Biraawun. tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. oduuf gara jaallanneettan isin dabarsa. attam ooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduun har'aaf qabnu kunoo mootummaan Itoophiyaa shororkeessaadha kan ittiin jedhuu fi humnatti isaa kan Tigraay jechuun qaamnuuf waamu aanaalee godina Walloo Kibbaa yeroo seenee turetti qonnaan bulaan achi turan deeggarsa tattamaan kennamuu fi baannaan rakkoo dhala namaa hamaan kan isaan mudachuu malu ta'uu ibsa ni jiru. godina Walloo Kibbaa aanaalee Tawuladaaree Ambaasal warra Baaboo fi Dalaantaas humni kun seenuuf yaaluu isaa hoogganni godinaa kan dubbatan yoo ta'u yaaliin kun fashalee duubatti deebi'eera jechuun hoogganoonni siyaasaa dubbatan iyyuu ammayyuu yaaddoo qabna jechuun qaamoleen hawaasaa dubbatan hin dhibne. godinuma kana aanaa warra Baaboo naannoo Xiftarat jedhamu kan jiraatan qonnaan bulaan Imaam Ahmed jedhaman beeladaalee dabalatee qabeenya waggoota keessatti horatan guyyaa 3 kan hin caalle keessatti miidhaan irra ga'uu dubbatan. kan guyyaa 3 naannoo isaanii to'atee ture hiwaat midhaan nyaataa hojiin ala waan taasiseef jecha oomishtummaa irraa gara bitatanii nyaachuu ceenee jedhan. aanaa warra Baaboo ganda 018 bulchaa akka ta'an Seyid Mahammad ragaa mirkanii qaba jedhaniin beeladaaleen dhibbootaan lakkaa'aman dhabanii jiru. kan facaafanne tuunafin akka manca'u ta'e kan jedhan qonnaan bultoonni beeladaalee fi midhaan nyaataa irratti miidhaa dhaqqabee rakkoo hamaaf waan saaxilamneef jecha mootummaaf qaamoleen dhimmi kun isaan ilaallatu deeggarsa tattamaa nuuf hagumaachan jechuun gaafatan. dubbii maan hiwaat obbo Geetaachoo Raddaa dhiittaa mirga namoomaa fi gocha saaminsaa waliin walqabate himata irratti dhiyaatu irra deddeebi'uun soba jechuun isaanii ni yaadatama. humnootiin keenya lammiiwwan nagaa irratti hin qiyyaafatan jedhan. bulchaan godina Walloo Kibbaa obbo Seyid Mahammad raadiyoo sagalee Ameerikaa waliin gaaffiif deebii gaggeessaniin godina sana loo'ee seenuuf kan yaale raayyaan hiwaat waliin yeroo baatii tokko caaluuf wal waraanuu isaanii dubbatan. yeroo kana keessatti uummata irratti miidhaa bifa adda addaa geessisee jedhu. Walloo Kibbaa fi naannoo isaatti beelli seeneeraa inni jedhu sirrii akka hin taane dubbataniiru. bulchaan godina Walloo Kaabaa Diyaaqoon Tasfaahuun Baabul sababaa wal waraansa uumameen namoonni 270,070 caalan godaanuun Haayiq Daseef Kombolcha keessa buufachuu isaanii ibsan. godinaalee Walloo Kaabaa kan hiwaat to'atu keessa haalli uummataa jiru kan isaan yaaddesse ta'uus ibsaniiru. naannoo Mahaal Ambaa jedhamurraa godaananii magaalaa Wurgeessa daandiirra kanneen faca'anii jiran qaamni mootummaa naannoo sana gadhiisee waan ba'eef deeggarsa dhabnee rakkoo hamaa keessa jirraa jedhu. godina Waag Hamraa naannoo gaarreen keessattis rakkoo nyaataa yaaddessaa ta'eef saaxilamaa jirra jechuun yaaddoo isaanii ibsaa jiran. dubbii maan hiwaat Geetaachoo Raddaa tiwiitarii ofii irratti dhaamsa waa gochuun dandeenyu garuu haa beekamu jechuun naannoo Amaaraa kan humnootii isaaniin to'atamu keessa namoonni jiraatan hedduun balaa beelaaf kan saaxilaman ta'uu amanan. kun kan ta'es mootummaan Finfinnee jiru
beela meeshaa ofii godhachuuf karoora bala'amaa qopheeffateen jechuun tiwutarirra ka'an. Bulchiisonni godina Walloo kaabaaf kibbaa akka jedhanitti godinaalee wal waraansaa keessa socho'uu kan danda'an dhaabbatoonni gargaarsaa kan addunyaa rakkoo naannoo Walloo jiru hatattamaan furuu akka hin dandeenye qeeqanii ammas taanaan dhala namaaf gargaarsa hatattamaa akka godhan gaafannaa jedhaniiru. Obbo Geetaachoo Raddaa gama isaaniin naannoo humni isaanii to'atee jirutti qaamni hawaasaa deeggarsa barbaadu akka argatuuf dhaabbatoota gargaarsaa kan addunyaa waliin mijeessanii hojjechuuf qophii ta'uu isaanii ibsaniiru jechuudhaan Masfinaan Raagee gabaasee jira. Komishinarri Komishina Mirga Dhala Namaa Itoophiyaa Dr. Daaneel Baqqala badhaasa Afrikaa kan Jarmaniin bara 2021 qopheessite injifatanii jiru. Dr. Daaneel sagalee guutuun kan filataman yoo ta'u, Itoophiyaa keessatti kabajamuu mirga dhala namaaf yeroo dheeraaf qabsaa'aa turan jechuudhaan badhaasa sadarkaa olaanaa Jarmaniin qopheessite ta'uu dhaabbati Jarman Afrikaa Faawundeeshin jedhamu beeksisee jira. Kana malees jedha dhaabbatichi Dr. Daaneel. Komishinichi mirga dhala namaa kan biyyattii haala guddaan fooyyessuun walabummaan akka hojjetus taasisan jedhee jira. Waggoottii darban 10 keessatti ijaarsa laga Abbayyaaf lammiiwwan Itoophiyaa biyya alaa jiraatan irraa doolaarri biliyoona 1 miliyoona 200 fi miliyoona 60 galii ta'uu manni marii waltaasiftuu ijaarsa hidha laga Abbayyaa maqaa dha'uun tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaasee jira. Ijaarsi hidha kanaa ega jalqabame waggaa 10 lakkoofsisuu isaa ibsuun biyya keessaa fi alaa hanga hagayya bara 2013 qarshiin biliyoona 15 fi miliyoona 900 fi miliyoona 31 walitti qabamuu ibseera. Tarbaayiniin hidha kanaa lama baatilee dhiyeenya kanaa keessa humna elektiriikaa maddisiisuu kan jalqaban ta'us gabaaseera. Magaalaa Moqdishoo keessatti dhoo'insa boombii of wareegaan dhaqqabsiiseen yoo xiqqaate namoonni 11 ajjeefamu kanneen ijaan arganiif aangawoonni dubbatanii jiran. Namoonni argine jedhan akka jedhanitti of wareegaan kun mana shayee seenuudhaan dhoo'insa kana dhaqqabsiise. Haalli kun ulaasa kattaa mootummaan Somaaliyaa kaa'e isa Konyaa Waadaajir cina jirutti dhaqqabe. Iddoon kun dirree xayyaaraa Moqdishoo fi waajjira haadhoo kan humnooti gamtaa Afrikaa yookaan AMISOM cinatti argama. Kanneen ajjeefaman kana keessaa loltootaaf siviiloonni kan jiran ta'uu aangawaan mootummaa Somaaliyaa kan eenyummaan isaanii akka hin himamne gaafatan dubbatanii jiru. Miidiyaatti dubbachuuf naa hin himamu jedhaniiru. Gareen hidhattoota Al-Shabaab haleellaa kanaaf itti gaafatama kan fudhate yoo ta'u muummichi ministeera Somaaliyaa Mohaammed Roobale gocha gara jabinaa ittiin jedhan kanaaf Al-Shabaabiin balaaleffatan. Konyaa Waadaajir keessatti har'a mana shayee seenuun haleellaa Al-Shabaab dhaqqabsiise lubbuun nama nagaa darbuu fi madaa'uu nan balaaleffadha jechuun Roobaleen tiwiitarii ofii irratti barreessan. Waaqayyoo warra du'etti araaramu warra madaa'an immoo fayyinaa kennuuf jedhanii jiran. Haleellaan Al-Shabaab kun ituu nama adda hin baasin dhiiga siviilota Somaaliyaa dhangalaasuuf dheebuu akka qabu agarsiisa jedhan. Erga bara 2006 kaasee wal waraansa Al-Shabaab waliin gaggeeffameen siviilota biyyattii kuma hedduun kan ajjeefaman yoo ta'u gareen Al-Shabaab mootummaa deeggarsa addunyaa qabu kan Somaaliyaa aangoo irraa darbuuf waraanaa jira. Waraanni mootummaa Giinii 7 dura aangoo irraa darbe kibxata kaleessaa qabee walga'ii guyyaa 4 kan jalqabe yoo ta'u kunis mootummaa ce'umsaa ijaaruuf akka ta'e ibseera. Kanneen pireezidaant Alfaa Koondee aangoo irraa buusan kun akka jedhanitti magaalaa galma mootummaa biyyattii Konaakirii keessatti hoogganoota siyaasaa daldalaa fi amantii waliin boqonnaa haaraa biyyattiin argatte irratti dubbachuuf deeman. Mootummaan ce'umsaa kun eenyuun haa hoogganamu, yoomittis hojjetamee akka xumuramuu fi filannoo dura jijjiirama siyaasaaf caasaalee dhaabbattoota diriirsan irratti hoogganoonni mari'atanii walii galuu abdii jedhu qaban. Hawaasa diinagdee biyyoota Afrikaa dhihaa yookaan ECOWAS aangoo Giiniin waa murteessuuf qabdu irraa dhaabuun ce'umsi siviilotaan hoogganamu yeroo gabaabaa keessatti akka hundeeffamu iyyatteetti. Abukaatoo waa'ee mirga dhala namaa akka ta'an Nikoolaas Opiyoo irratti himannaa maallaqaan seeraan ala deddeebisuu jechuun dhiyaate abbaan alangaa Ugaandaa fudhatama dhabsiisee jira. Poolisiin Opiyoo abukaatota kanneen biroo 3 fi aangawaa mormituu 1 dabalee baatii muddee darbe keessa hidhe.
kunis filannoon pirezidaantummaa Ugaandaa tun gaggeeffamin dura ituu isaan deeggartoota mormituu ajjeefaman ilaalchise ragaa funaanaa yeroo jiranitti ture. Abukaatoon Opiyoo akka jedhanitti himannaan dhiyaate akka kufu ta'uun kun deemsi jiru seeraan kan gaggeeffame akka hin taane mirkaneessa. Kana malees mootummaatu abukaatoo kabajamuu mirga dhala namaaf falmu kana hidhee jedhaniiru. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Kutaa Yuunaayitid Isteets gama dhiyaakataatti Kaaliforniyaa keessatti bulchaa akka ta'an deemookiraatichi Gaavin Niwsam aangoo irraa kaasuuf yaaliin ta'e kanneen sagalee kennan fashalsiisanii jiran. Kanneen sagalee kennan dhibba keessaa harka 70 kanneen dhiyaatan aangoo gadhiisuu hin qaban jechuun sagalee kan kennan yoo ta'u, harki 30 immoo aangoo gadhiisuu qabu jechuudhaan sagalee kennan. Dhaabbati oduu Associated Press, CNN fi televiziyoonni NBC kun akka ta'u dursanii raaganii turan. Bayiin sagalee uummataa ennaa labsametti Niwsam namoota Kaaliforniyaa keessa jiraatan kanneen mirga bu'uuraa kan sagalee kennu hojiirra oolchaniif kabajaaf dinqisiifannaa qaban ibsanii jiran. Oduu namaaf qabnu kanuma. Kadhaggeeffataa jirtan as Washington DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaantiin Somaaliyaa koomishina ajjechaa hojjettuu jaarmiyaa basaasa biyyattii qulqulleeffatu dhaabaniiru. Akka dhaabni tika mootummaa pireezidaanti Mohaammed Abdullaahi Farmaajoo ibsetti hojjettuun nageenya marsariitii irraa yookaan kan saayibar sekiyuuritii Ikraam Taliil Faaraa kan ajjeefamte gara hidhattoota Al-Shabaabiin jedhamee beekamuuni. Haa ta'u malee haati ishee du'a mucaa isaaniif dhaaba mootummaa ejensii biyyoolessaa nageenyaaf tika Somaaliyaa yookaan dhaaba NISE jedhamuun beekamu himatu. Komishiniin pireezidaantiin biyyattii dhaabanis haati ishee akka hin simanne himaniiru. Gabaasa Mohaammed Kaayyee bafaqaadu dhiyeessa. Pireezidaanti Mohaammed Abdullaahi yookiin Farmaajoon wixata dheengaddaa ibsa baasaniin komishinii waa'ee miliqsamuu shamarree Ikraam Taliil Faaraa qoratu hundeessuu isaanii beeksisaniiru. Komishinii miseensota shan of keessaa qabu kan hundeessan Farmaajoon qorannoo booddee haqni ifa bahuu qabaa jedhaniiru. Daayireektarri dhimma pireesii pireezidaantichaa Abdurraashid Haashii waa'ee dhimmichaa dubbataniiru. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska Komishiniin qulqulleeffannaa raawwatu kun kan hoogganamu abbaa alangaa olaanaa biyyattiitiin. Itti aanaan abbaa seera hangafa kan mana murtii waraanaati. Miseensonni komishinichaa hafan sadan waraana keessaa, humna tikaa keessaa akkasumas poolisii keessaa kan fu'atamaniidha. Komishinichi erga qorannoo isaa raawwatee booda akka dafee gabaasa dhiyeessu qajeelfamni kennameeraafi jedhani daayireektarichi. Haa ta'u malee maatiin shamarree duutee kana komishinii pireezidaantichi dhaabanii hin fudhannuu jedhan harmeen ishee Qaalii Mahammad Guhaadii gabaasotatti dubbataniiru. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynaynaa. Akka waa'ee du'a mucaa isaanii qoratu komishinii pireezidaantiin hundeessanii hin fudhannuu jedhan. Itti dabaluudhaanis mana murtii waraanaa isa dursanii iyyannoo itti galfatanirraa akka abdii qaban dubbatan. Xiinxalaan siyaasaa Abdul Maalik Abdullaahi waan bilisummaa mannoottan murtii biroo irratti amantaan hin jirree fi manni murtii waraanaa akka wayyu dubbatan. Manneen murtoo biroo akka haqa laachuu hin dandeenyedha kan dubbatan. Itti dabaluudhaanis manneen murtoo loogiidhaan ala hojjechuun isaanii gaaffii keessa jira erga jiranii booda. Dhimma olaanaadhaaf iccit qabeessa kan akka Ikraam Taliil Faaraa ilaaluun kan irra jiru mana murtii waraanaati jedhani Abdul Maalik Abdullaahi. Hojjattuu ejensii tikaa fi nageenya biyyaalessaa kan turte Ikraam Taliil Faaraa ji'a waxabajjii keessa erga dhabamtee booda jalqaba ji'a kanaarratti dhaabbanni isheen keessa hojjechaa turte akka isheen duute ibse. Dhaabbanni tikaa mootummaa ajjechaa kanaaf itti gaafatamaa kan taasise garee Al-Shabaab yommuu ta'u, Al-Shabaab gama isaatiin ajjechaa kana keessa akka harkisaa hin jirre ibseera. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Guyyaan har'aa guyyaa demokiraasii jedhamuun guutummaa addunyaa irratti yaadatamee oola. Guyyaa kanatti tokkummaan mootummootaa ibsa baasee jira. Ibsi kunis kan dhagahamee hin beekne rakkoon COVID-19 addunyaa irratti danqaawwan hawaasummaa siyaasaaf seeraa gurguddaa dhaqqabsiisee jira jedha.
Biyyoonni naannoo addunyaa rakkoo kana furuuf tarkaanfii'aa tattamaa'innaa fudhatanitti olaantummaa seeraaf ulaagaalee sadarkaa addunyaa kabajuuf qajeelfama bu'uuraaf seeraa akkasumas haqi akka kabajamuuf mirga jiru eegsisuun murteessaadha jedha ibsi kun. Muummichi barreessaan tokkummaa mootummoota Antooniyoo Guutarees mootummoonni deebii COVID-19 kennan keessatti mul'inatti deebii kan kennaniif itti gaafatamummaa akka qabaatan gaafataniiru. Tarkaanfiin hatattamaa fudhatamu kamiyyuu kasirnaa kan walgitu loogii kan hin qabaanne ta'uu mirkaneessuun barbaachisaadha jedhan. Deebii gaariin innaa mirgi namaaf olaantummaa seeraa eegsifamuuf tarkaanfiin fudhatamu balaa uumamuu maluuf deebii madaalawaa kennuudha jedhaniiru. Muummichi barreessaan ibsa isaanii keessatti biyyoonni mirgawwan isaan kabajuu qaban keessaa walabummaan yaada ofii ibsuu, mirga pirasii, mirga odeeffannoo walabaa dabarsuu, mirga walga'uuf walitti qabamuuti jedhan. Maqaa COVID-19 jedhuun biyyoota hedduu keessatti yaaddoowwan jiran kan armaan gadii of keessatti haammatu. Isaan kunis deddeebii odeeffannoo to'achuuf jecha yaada ofii walabummaan ibsuuf pirasii walabaa akkasumas mirga hawaasaaleen hirmaannaa siyaasaaf caasaa hawaasummaa naannoo isaanii keessatti hirmaachuu irratti tarkaanfii fudhatamu. Dorgomtoota siyaasaa, gaazexeessota, doktorootaaf hojjettoota kunuunsa eegumsa fayyaa, rogeeyyii mirga namaa akkasumas kanneen biroo oduu kijibaa facaastan ka jedhuun hidhaa ajjeechaa himatamuu yookaan baqaaf saaxilamu. Marsariitii irratti imaammata hordoffii akkasumas to'annaa dabalataa cimaa kaa'u. Yeroo filannoo yeroo biraatti dabarsuun dhimmootii heeraa cimaa ta'e irratti muddamni akka hammaatu gochuudha. Rakkoo kana keessatti gaaffiin ka'u mirga yaada ofii walabummaan ennaa ibsamu attamiin haasaa jibbiinsaa ittisuun danda'amaa ka jedhu. Odeeffannoo dogoggoraa ittisuuf yaalii godhamu keessatti beekaa yookaan utuu hin beekin saansuriin hojjetamuu danda'a. Kun immoo walamantaan akka dhabamu taasisa. Deebiin bu'a qabeessi namoonni maddeen amanamaaf sirrii ta'e ifaaf ragaarratti odeeffannoo hundaa'e argachuu isaaniiti. Naannoo addunyaarraa jaarmoliin hawaasa siivilii rakkoon COVID-19 dhaqqabsiis demokiraasii gufachiisuudhaan abbaa irrummaa dagaagsuu mala abbaan irrummaa itti dagaaguu malu ittisuuf mormuuf jecha waamicha tokkummaa mootummootaa dhiyeesse simatanii jiran. Kunis ennaa roogeessummaan marsariitii irratti babal'ataa deeme kanatti beekumsa waa'ee miidiyaaf akkaataa dijitaaliin fayyadaman cimsuun akkaan barbaachisaadha. Odeeffannoo dogoggoraaf haasaa jibbiinsaa rakkoo jiru keessatti hidda gadi fageeffate gaazexeessota leenjii fageenya irraa ta'e kennuudhaan dhiibbaa weerarri kun qabaatu bal'inaan akka gabaasan hojiif bobba'anii bakka jiranitti nageenyi isaanii eegame attamiin gabaasaalee dhugaa akka gabaasan gargaaru dubartoonni hookara saalarratti hundaa'e dura akka dhaabbatan keessuma innaa COVID-19 sochiin ugguramee jirutti akka ofirraa ittisan jajjabeessuu walcaalmaa sababaa rakkoo kanaan tajaajilli kennamu dadhabaa ta'uu mirga dubartootaa dargaggootaaf saaxiqqaalee beeksisuu akkasumas uummata moggaatti qoodameef mootummaan akka itti gaafatamu gochuudha. Tokkummaa mootummootaa bulchiinsi gaariin akka jiraatu filannoo to'achuu waaltaaleen dimokiraatawaaf itti gaafatamummaa qaban akka ciman biyyoota gita bittaa jala jiran keessatti hiree ofii murteeffachuun akka jiraatu mirkaneessuu biyya walitti bu'iinsi keessa ture sanaan booda heerri akka qophaa'u gargaara. Guyyaan dimokiraasii addunyaa dimokiraasiin naannoo addunyaa akka xiinxalamuuf carraa kenna. Dimokiraasiin adeemsa galma tokko bira ga'uuti. Kanaaf hawaasa addunyaa qaamotii bulchiinsa biyyoolessaa hawaasa siiviiliif namoota dhuunfaa guutummaan keessatti hirmaachisuudhaan dimokiraasiin dhugaa yoo argame kan martinuu itti gammadu ta'a. Mirgi namaa kabajamuuf filannoon yeroo isaa eegeef kan dhugaa hunda hirmaachise geggeessuun qaama dimokiraasii barbaachisaa ta'eeti. Safuuwwan kun seera mirga namaa waliigalaa keessatti kan haammatamaniif sirna dimokiraasii hiika qabu irratti waadaa mirgaawwan siiviiliif siyaasaa ka sadarkaa addunyaa irratti kan hunda'aniidha. Fedhiin uummataa hundee aangoo mootummaa ta'uu qaba. Fedhiiwwan kunis sagalee hunda hirmaachise kaloogii hin qabaanne kan iccitiin geggeeffamu yookaan adeemsa sagalee qixxummaan kennamuun ka geggeessamu filannoo geggeeffamu ka dhugaa ta'een ibsama. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Dhiyeenyaa as kitaaboleen afaan Oromootiin barreeffaman hedduun maxxanfamanii eebbifamaa jiru. Kan barreessitoota Oromoo gurmeessuun tajaajilu waldaan barreessitoota Oromoo barreeffamawwan hedduu mata dureef
akaako adda addaan barreeffamaa jiru lakkoobsaan baay'achuu dubbata. Dura ta'an waldichaa yoomiyyuu mul'ata. Hoogbarruuwwan kun lakkoobsiif akaakuunsaa dabaleeyyuu ammas gama qulqullinaaf bilchina qabiyyeen hanqina akka qabu eeraan. Barreessitoonni gameeyyiiniif dargaggoota ta'anis qulqullina dhabuun kun guddina hoogbarruu miidhuu akka danda'u eeranii barreessitoonni qabiyyeef qulqullina hojii isaanii fooyyessuu akka qaban dubbatan Galmoo Daawwit kanarratti qophii qindeessa qabaa kunoo. Barreessaa akkasumas gaazexeessaa Toleeraa Fiqruu barreessitoota gameeyyii hoogbarruu afaan Oromoo keessaa tokko kitaabota asoosamaa lama Imimmaanaadhaa fi Raayyaa Dhugaa akkasumas kitaaba Seengulummoo jechuun baayoogiraafii Qeerransa Bokkaannaa jedhu barreesseera. Kana malees kitaabota adda addaa gulaaluu fi waldaa barreessitoota Oromoo warra bu'uuran keessaa takka ta'uu hima. Yeroo seenaa barreeffama hoogbarruu afaan Oromoo dubbatu hangafa Sheebakrii Sabaloo fi Onismoos Nasiib Kaasaa sana booda kan dhufe bara 1980 bara hoogbarruun kun itti dagaage bara milkiitii jedha. Garuu sana booda bara 1990 keessa gatii siyaasni biyyaa boora'ee fi bara hoogbarruun Oromoo itti ari'ame jedhe. Nan yaadadhaa seenaadhaa fi bara 1999 yeroon Imimmaanaadhaa baasu kitaaba 15ffaa ture asoosama afaan Oromoon barreeffame jechuudha asoosama yeroon dubbatu. Sana booda immoo gaarii ta'e bara kana keessa immoo baay'inaan hedduu arganna. Akkuma dareefuu kaaftee waa'ee qulqullinaa gaaffii guddaa qabna garuu akka amma jirutti baay'inaa fi akaafuudhaan ammatti guddatee jira. Barreessaa Toleeraan bara kitaaba maxxanse waan isa mudate bakka sadiitti hireeme inni dura maxxansuun baay'ee rakkisaa ture jedha. Abbootiin qabeenyaa mana maxxansaa qaban kitaabota afaan Oromoo hin simatan turan jechaan dubbata. Dabalees raabsuunis akkasuma rakkoo ta'uu hime aadaan kitaaba afaan Oromoo dubbisuus gadi bu'aa ture jechaan kaa'e. Akka nu hubadhutti amma waanni lama waan gaarii jira. Tokko baay'inaan kitaaba maxxansuu fi akaakuu garaagaraa maxxansuu fakkeenyaa fi kan dur hin jirre kitaaba akka saayikoloojii afaan Oromoodhaan baasu kitaaba walaloo asoosama gaggabaabaa walitti hidhate wajjin baasu kitaaba sheekoo garaagaraa kan daa'immanii dabalate baasu kuni baay'ee na gammachiisa. Kana jajachuu qabna. Ammoo akkan yaadillee immoo miti yeroo warri saayinsii afaan Oromoo baratan itti dabalaman qulqullinni isaa hin dabala jennee yaadnee turre garuu sadarkaa qulqullina makaanikaalii qubee maal maal kanarratti rakkoo hin qabu rakkoo guddaa kan qabu qabiyyee irratti. Sababni isaa inni tokko warri amma barreessu dhaloonni kuni sababa garaagaraa irraa kan ka'e hedduun dubbisu. Bara keenya immoo barreessaa jechuun dubbisaa jechuudha. Sababni isaa sababni hedduun dubbifne kuni danqaa miidiyaan hawaasaa fideedha. Miidiyaan hawaasaa dhugaadha. Faayidaa guddaa qaba. Haa ta'u malee beekumsi sooshaal miidiyaa irra jirtu ciccittuudha. Dhaloonni kun isa dubbisaa oola guyyaa guutu. Kanarraan kan ka'e qabiyyeen isaa bilchaataa ta'uu dadhabe. Inni lammaffaan rakkoonni biraan qorannoodha. Nama fakkeenyaaf manaadhaa barreessuudhaaf waggaa torba na fudhatee waggaa torba kana booda guutu qorannoorra ture. Hangana waggaa torba fudhadhaa jechuu koo miti. Garuu qorannoo barbaachisaa. Kan biraan irra deddeebi'anii barreessuu dadhabu al tokko qofa barreessanii gabaatti hin baasan wanti kun daldalamu yaanama yoo akkas ta'e guddisaa jira tun ta'in ajjeesaa akka kanatti madaala'anii. Lalisaa Idris barreessaa akkasumas qorataa hoogbarruu afaan Oromooti. Dargaggoo Lalisaan Hagayyoonaa kitaabota sadii jechaan asoosamoota dhidhiibbaa caba dabalee fi galfata akkasumas kuusaa walaloo qaalicha gaafadhu jedhan maxxansee qaba. Isas haaluma walfakkaatuun barreeffamoota hoogbarruu afaan Oromoo duraanii fi ka'ammaa wal bira qabee naaf akka madaalu gaaffee akkas jedhe. Godaanni shafaa kaasuu dandeenya. Kuusaa gadoo kaasuu dandeenya. Kabir waadoo gadoofaa kaasuu dandeenya. Hawwiifaa kaasuu dandeenya. Waggoota 20 dura kitaabonni barreeffamanii qulqullina sansaka guutuu ta'een jechuudha. Bara ammaa kanatti yoo laalte garuu haala mijataa keessa ta'anii ogeessa gulaaluu danda'u hedduullee osoo qabanii kitaabni gaarii ta'e barreeffamaa hin jiru. Waan haaraa mataa keenyaallee finnee ogbarruu Oromoo keessa galchuu hin dandeenye jechuudha. Sakattaa yoo goote ogbarruu walitti qabdee hundi isaanii iyyuu akaakuu tokko. Amma ammaatti akaakuun haaraa ogbarruu Oromoo keessatti dabalame waggaa lama dura kitaaba seenqisiisa yookaan wiikii warra jedhaman hin mata duree jedhuun dhufe yeroo jalqabaa fi ogbarruu keessatti wanti haaraa bocii haaraa uumame jechuudha. Kan biraan immoo xiinsammuu kitaabolee xiinsammuu gara afaan Oromootti gaafa hiikaman barreeffaman isaan kanarraa kanaaf keessattuu ogbarruuwwan kalaqaa warri ta'anii hanga hammaatti bocallee hin jijjiirranne. Kun maalirraa madde sitti fakkaata laata? Dubbisuu dhabuudha. Tokkoffaa irratti barreessitoonni keenya hedduun fedhii dubbisuu hin qabanii waan haaraa fiduuf hin yaadanii amma amma gaafa yaadu waggoota torba dura kitaabota ani barreesse lamaan yoggaan barnoota qophaa'inaa baradhutti yoggaan barreesse rakkina namas hin jedhu kana qabu.
garu imma kana furun kan dandaamu dubbisu baaye dubbisu ogbarun afaan kan bira yookaan biyya kan bira maalirra jira akaakuuwwan akkamii qaba jennee jenereeshanii ilaalle kan keenya keessatti madaqsuu fiduu danda'u qabna. Dargaggoo lalisaan hanqina qulqullina ogbarru afaan oromoo keessatti ammas rakkoo raabsaa jiraachuu himee barreessitoonnii fi waldaan barreessitootaa kana furanii saba hojii isaanii arguu qabu biraan ga'uu qabu jechaan dabalee hime. Waldaan barreessitoota oromoo ogbarruu kana guddisuu fi qaama hundaa'e keessaa takkadha. Bara 2010 kan hundaa'e waldaan kun miseensota 210 akka qabu pirezidaantii waldichaa yoomiyyuu mul'ataa biyyootti mee jira. Akkuma Toleeraa Fiqroo fi Lalisaa Idris jedhan amma jedha yoomiyyuun lakkoofsi maxxansa kitaabotaa fi akaakuuwwan mata durees fooyya'aniiru jedha. Garuu gama qulqullinaan rakkoon jiraachuu amana. In beektaa waldaa barreessitoota gaafa jennu barreessaatu walitti dhufee fedhiisaatiin waldaa hundeeffata waldaa ogummaati sanii olitti. Dirqamsiisee namoonni kara sana malee kitaaba maxxansiisuu akka hin dandeenye godhuutoo jiraate gaariidha. Fakkeenyaaf akka nama asii kaasu akkadaamiiwwan afaanii otoo jiraatanii achi keessatti wanni tokko tokko laalame gaariidha. Fuulduratti garuu dirqamsiisni akkamitti toora tokkorra yaasuu dandeenya kan jedhu yaadaa jirra. Kana kana tolchaa jirra malee gabaan gabaa bilisaatti namni manuma manasaa taa'ee kitaaba fudhatee gabbaa suni mirga abbaati waan ta'eef suni baay'ee nu rakkisee jira. Dabalees barreessitoonni yaada gulaallii barreeffama isaaniif kenname fudhachuu dhabuun rakkoo kan ta'u himee jira. Inni bira waa'ee leenjii dandeettii barreessitootaaf mijeessuuti. Suni qaama hojii keenyaati. Kan biraa immoo namni ogummaa adda addaa fi'aa ta'eeti kan inni barreessuu beekta. Kaan injiinerii barate, kaan fayyaa barate, asoosama walaloo kan inni barreessaa jiru. Namoonni akkasii yoo xiqqaate bu'uuraalee warru Oromoo maali kan jedhu beeku turre jiraan. Sana waggaa sadii dura. Leenjii gara British Council voluntarily ogeessa nuu kennanii manejimentii irratti namoonni immoo voluntariin gama ogbarruun yeroo 2 nuu kennanii jiru. Haalonni tokko tokko garuu hojii sana akka itti fuudhe nu daangeessanii jiru malee kun dirqamadha. Pirezidaantii waldaa barreessitoota Oromoo yoomiyyuu mul'ata hanqina mana raabsa kitaabaa barreessitoonni eeraa waliin wal qabate waldichi godinaalee Oromiyaa maratti dukkaana kitaaba banuuf akka yaada qabu ifoomse. Ammatti garuu waldaan barreessitoota Oromoo mana kitaaba itti raabsu kan mataa isaa hin qabu. Gabaasa sagalee miidiyaaf Galmo Daawit Finfinnee. Dhaggeeffattoota keenya qophii itti aanutti cehu keenya dura wallee kanaan isin affeera. Raadiyoon sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a 2:30 walakkaa jalqabee hanga sa'a 3:00 meetir baandii 22 yookaan kiloohertzii 13765 irratti meetir baandii 25 yookaan kiloohertzii 12040 irratti akkasumas meetir baandii 31 yookaan kiloohertzii 12485 irratti wixataa hanga jimaataatti qophii afaan Oromoon dabarsu asirratti raawwata. Qophii boriitiin walitti deebina nagaatti bula. Amma sagantaa afaan Amaaraatu itti fufa.